Lafee. Lafee. Waraqaa. Maqaasii lafee waraqaa aduu cabsinee keessa keenyee lafee lukkuu kottee lukkuu xiqqootti tana keessa keenyee awwaallee geessine naannoo qabrii muufaa naannoo dasii jiru geessine awwaallee naa galle gaa akkasiin bakka dhayitanii duuka dhaqu baallee keessa buufnee baalleen daakkoo baallee allaattii keessa buufnee duukaa bararu jenne gaa bararu bakkasiin bararte bakkasiin natti aadattu jenne gaa bararu wajjinuma naa bararu jenne haa bararu jenne. Okay. Ima jira amma hin jira moo? Amma hin jira moo ba'eera? Haaromsaa isaa namti waggaa waggaan haaromsaa jiru. Waggaa waggaan geessinaa barbirri. Waggaa waggaan haaromsinaa bari dhiifama gaafadheen dadhabeen diddee rabbitti ol kennadhee qaqoo nyaattee namtittiin qaqoo nyaattee rabbitti ol kennadhee dhiifama godhuu jette. Intalli didde godhu jettee rabbitti ol kenne biraa gadi fuudhu rabbiin biraa jette guyyaa kee wal laallachitti jette. Qaqoo nyaattee tuusi amanuu akka haadha kooti jedhu si laaloo tuusi jaalladhu nagayyamtee qaqoo nyaattee rabbitti si kenne biraa fuudhu rabbiin biraa jette jette wal agarru jette. Ishi jette bakka waan hin godhu nabitti haaromsaa dhaga'anillee fayyaa kooti jedhee itti haaromsaa bar jaalladhee miti jedhe. Hangam kaffaltan gizee tokkotti Beeku beeku haaromsiisuuf? Beeku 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 beeku. Fayyaa koo dhabaa anillee fayyaa koo dhabaa bar yoon dhiise. Fayyaan dhabaa bar mucaan eegatii birrii natti ergattu ergatuu dhaabde hin didde naanaa ta'uu didde. Na amanti haadhaaf abbaa caalaa na amanti. Na amanti haadha koo naan jetti bara haadha kootu si naan jetti. Maali sababiin isaa? Maali sababiin isaa wanni isin si amantuuf? Jira? Biraa miti, na jaallatti, silmaayyuu na jaallatti, qarumaa na jaallatti, intalli na jaallatti, akka haadhaatti na amanti, haadha kooti wal fakkaata, si jaalladha jetti. Ija haadha kooti ilaalu si ilaaleetti yoo haadha wayyaa tokko bitti isaanii illee bitti. Hin bitti naaf illee. Uffadhaa itti kan haadha kootiif waan akkanaan bite keewwadhaa itti isinirraa tola. Isheedha inni. لا حول ولا قوة إلا بالله. Nama khayrii sii dalagu ati sharrii si dalayde, صح؟ Laa ani bari mucaan bakka yoo deemtee jettu jechuun innaa deemtee jettu jechuun bakka na jaallatti naa dawwalti, yeroo guyyaa guyyaa si yaadadde naa dawwalti. Kana birrii kana ittiin fayyadamaa, kana immoo achi naa kaa bakka manaa kaa jetti. Kana immoo haadhaaf abbaa koo bira naa kaa ittiin balleessanii jarri siidaa jira naa geessaa jetti, nan geessaa fi atuu akka jedhu birrii dhib jetteen harkaa dhumatte xaaf jette. Bubbee daaraa fuutee baatee taate bakka birriin si. Maal itti himure innaa siin dhuftu? Maal itti himure? Sihirii dalaysiifte san booda. Nan himiin طيب. Nama tokkotti nan himiin jedheen, nan himiin, nan himiin. Anaaf si biratti hafu misxirri jennaan na himatte, bakka birrii koo akka koo na bira akka koo bade jette. Akka koo namti akkanaa biratti na jalaa bade birriin koo jettee himatte. Hin himatte, bakka achumaan himatte. Himannaa nan tabsaan kute gaa tabsaan kute tabsaan kute. Kanaafuu isin amma kan ishii keessa kan isiitiin dalagame nama sadii jechuudha. Ati gizee lama dalasiiftee, sun gizee takka fotoo isiitiin dalasiiftee, sadii jedhama jechuudha. Yaa, Kana miti? Kan dalasiifte duu as jirti, kaatariin keessa wajjiniin jirti, intala durbaatitti daladde. Intala durbaatitti daladde. Isiidha siin isiidha jirti. Maaliif itti dalasiifte isiin immoo, isiin maali sababiin isii? Maali sababiin? Waanyofte. Waanyoodha. Maqaan ishee eenyu? As jirtu sun. خلاص. Nuti fadihaan barbaannu maal goona? Amma nu nama walitti diruun barbaannu, nama walitti naquun barbaannu, nama wal lolchiisuun barbaannu. Okay, kan biroo hoo jira? Sihi intaloo amma as jirtu san kan biroo hoo? Jira kan biroo? Lakkii, kanneen Ha? eda ba'anii, eda keessaa ba'anii, eda deemanii, kaan eda deemanii, eda deemanii. Akkamitti deeman eda? Akkamitti deeman? Sheeka wayii waamanii fidanii. لا تخف من الرزق والله عباد الله والله وتالله وبالله إن الرزق ركز معي يا حبيبي في الله إن الرزق يتبعك أشد من اتباع الموت لك والله لن تخرج من الدنيا ولك دينار واحد ولك نصف دينار ولك ربع دينار والله لن تخرج ولك لقمة. الغش في البيع والغش في الزواج وفي النكاح. إذا جاءك رجل يسألك عن حال شاب فاتق الله عز وجل فيما تعرف عنه أو اسكت. يأتي أهل الشاب بهذا فيسألون عنه، الشاب كذا وكذا وكذا من المنافع وكذا وكذا وكذا، وهو شريب سكير ضراب لا يصلي ويفعل ويفعل ويفعل. فإن الداء كل الداء اليوم إلا من رحم الله قد استشرى في جسد هذه الأمة. حدث ولا حرج، الربا حدث ولا حرج، الزنا حدث ولا حرج، سماع الغناء حدث ولا حرج، سب الله حدث ولا حرج، الاستهزاء بالإسلام حدث.